riskin ummata keessa ni isin itti dhaga'amu disconnect akkan taane akka nama achi jiruuf as jiru taane yaadu nurren jiru saba keenya dha dhiiga keenya dha qotee bulaa keenya akka keenya iyyuu xinnoo ofirraa qolachuudhaaf yaada siyaasaa iyyuu kan hin beekne dargaggummaas kan hin qabne warri dhiiraa jirtani dubartoota jaarsaaf jaartii ijoolleetti xinnoo nama baay'ee qotee bulaa keenya namni keenya midamuuf balballi akka hin banamneef ammas deebinee balbala sana cufna. Balbala amma dandeenye otoo akka keenyaa ta'e yoona cufameera beektus miti otoo akka keenyaa ta'e yoona nagaan bu'eera garuu maal dandeenyaa isa jedhu sanayyuu waliin haa hubannu haa qorannu. So do not tire dadhabinaa kottaa wal cimsinee yaada keenya walitti fidnee qaamota nu deeggarru kanarratti dhiibbaa goonee haa deebi'anii mari'atan waggaa 15 maaliif hin ta'u guyyaa 15 miti nagaatu mala. Saba keenyaaf kan baasu nagaadhaan mariidhaa nagaadhaan dubbii hiikuudha siyaasaan dubbii hiikuudha meeshaadhaan walarriyuun hin ta'u meeshaadha diina gammachiisu kan kolfaa nu gootu akka caalu jedhe nabseeta amaaruu cimaadha maal jedheen annama barumsaanis baay'ee deemee miti akka jullummaa kooti baay'ee garaa na nyaate dubbiin isaa garaa mana nyaate roodaa garuu inni kun baay'ee laphee na tuqe maaliifi. Baay'ee hambalii ta'eedha waan kun hunduutuu akka sootoo namaatiin dubbate waanta sana kan kolfaa nu gootu ijoollee ammas kanumaan itti fuufnee innan kan kolfaa kanaarraa miti kan borii miti kan jenereeshinaalii itti kolfamu ta'an caaluun akka nabiyyummaas qabaal tokko tokko akka ayyaantummaa gaafa dubbatu arras kan kolfaa akka hin taaneef hundumtuu ofaa moo'atu. Asuma irratti iyyuu haasa'uudhaaf rakkisaa ta'uu ni mala. Ayyaana kaleessuma dhageenye maaluun ni beeka. Anarraa wanti hafee hin jiru. Garuu amma immoo as teenyee ibidduma irratti ibidda bobeessina taanaan maal godhe woboon maal disaayidii godheedha woboo kana sirriitti ilaaluu turre ta'u. Woboon kun rakkina waggaa shanan kana waggaa mammana kana itti rakkadhe sana namni kootti du'u maalirratti madaalee dhiisee bahee jedhanii. Question mark guddaadhaan qabachuutu irra uummatni guutuun PPPPPP jedhanii maraachuu osoo hin ta'in mootummaan Oromoodha jedhu kuni PPn kuni maalirrattidha madaallii maalirrattidha rakkina Oromoo kana. Madaallii guddaa qabu Oromoodhaaf madaallii guddaa hin qabu. Nuuf madaallii guddaa kan qabu wanti nutti ulfaatu. Du'a ijoollee keenyaa du'a haadholii keenyaa rakkinni wallaggi itti darbi waggaa shanan kana keessatti isa dhaannuuf kan madaallii guddaa qabu. Waanallee ni dhiisna. Waanallee Itoophiyaa ni dhiisna Oromiyaa maqaa isaa jijjiirtanii Azerbaijaan jedhaani ni dhiisna uummanni keenya duunsaa afu malee ni dhiisna. Maaliif nuyiif isatu madaala siyaasa kamiyyuu caalaa poolitikaal arreenjimentii kamiyyuu caalaa. Negoshiyeeshiniif agirimentiif seetilmentii kamiyyuu caalaa haati tokko haati garraamiin tokko ijoolleen keenya duun oromoon oromoo ajjeesuus oromoon oromoon ajjeesu namni jedhu baay'ee nama aarsa. Aan aarii dhugaa kana oromoon oromoon ajjeesu namni jedhu asirratti isteejii irratti ba'eennaan anaaf inni wal qabannee teenye eenyu akka beekuu fi eenyu wallaalaa akka ta'e wal barsiisna kanadha. Wal dhiisaan jiru baran. Madaalu siyaasa keessan jedhaa kaayyuu keessan jedhaa bilisummaa keessan jedhaa walabummaa alaabaa keessan jedhaa sirba keessan dhimma isaan qabdi hin jaalanna beekna kaayyoo beekna siyaasa beekna uummataaf bilisummaa jedha wal hunduma isaa lubbuu ijoollee keenyaa caalaasaa jaalanna garuu oromoon nagaadhaan bahee galuusaa caalaasaa jaalanna so prioritize according prioritize. Tartiiba isaa eegaa tartiibaan hojjetama dubbichi tartiiba irratti tokkoffaa oromoon hin du'in taasisa stop war no war taasisa we're saying no war stop eenyuun bulchuuf oromoo isa kamiif loltu oromoo isa kamiin bulchitu.
Oromo ishee kamidhaan siin jedhama. Noo gaddine, noo dhukkuffanne sababa keessani. So no war. Stop the war. Priority number one for the people. Dhugaama ummataaf loltu taanaan, dhugaama ummataaf qabsooftu taanaan, dhugaama ummata bulshaa jirtu taanaan, ummata aadaa ummata qabuudha, ilaafilaamee ummata qabuudha. Gadaa jennee asirratti bokkisaa oollu kana kan sobaan dhugootuu himan gadaa qabna miti. Aadaa qabna maaliif kun dhugaa ta'ee lafarratti bahuu dadhabare? Isiniin maaliif bituu didee aadaan kun? Oromoo isa kamidha? Oromoo Tanzaaniyaa jiru moo Keeniyaa jiru? Oromoo biraatu dhufe moo? Oromoo kootu? Oromoo ayyaanaadha moo? Kamiin? Which Oromoo is it? I have 1,400 people here. An overwhelming majority of Oromo are sad just from the fact that you actually underestimated our well-being based upon your political schemes. We do not care for them as much as we care for our children, for our mothers. Stop killing Oromo people. Oromon Oromo ajjeesuun dhaabbatu. No war. We're done with war. Priority number one. We don't want war. Kanarratti waligaluun nurre. Eenyudha amma eenyutu abbummaa qaba isa jedhu irratti geenyeerra. Kan kaleessaa gaariidha iyyuu. Baga kana barre. Maayini abbummaan kan eenyuti? Abbummaan siyaasaa, abbummaan mootummaa, abbummaan qabsoo kan eenyuti? Abbaan eenyu? Saba moo namoota 100 hin guunneedha? Kan eenyudha mootummaan kun? Kan eenyudha qabsoon kun? Eenyuuf lolaartu? Eenyuun bulchaartu? Noo priority number one in Kenya, gavarnmentii keessa jenne egaa. Mitiire? So ummanni amma walitti dhufuutu irrarra. Akka sabaatti nuyi walitti dhufuutu irrarra. That's it. Gosa abbaan barbaade haa fudhatu, aangoo sheerii haa godhanii, yoo barbaade barcuma tokko irratti wal bukkee wal hammatanii haa ta'anii, yoo barbaadan giraawund pilaas waan hojjetanii wal irra ta'a. Dhimma keenya miti. Priority number one, no war. No war. Walitti dhukaasuun, walirratti duuluun, walajjeesuun Oromoon dhaabbachuutu irra. Sababa keessan, kaayyoo keessan 100 lafa kaa, it's going to be beneath what we are asking right now. Isa amma gaafachaa jirru kanarra. Quxisuu malee hangafa ta'uu hin danda'u. Oromoon nagaadhaan jiraachuu isaarra quxisuu malee hangafa ta'uu hin danda'u. Siyaasni keessan kamiyyuu kana daga. I don't mean to kan itti fayyadamuu hin barbaanne sabaaf muquu qama kan hin qabne beekumsaanis eenyummaadhaanis gadi bu'aa warra ta'an xinnoo muraasan beeka. Namoota lakkoofsaan akkas lakkaa'amuu danda'an. Sanaa achi sabni bal'aan Oromoon guddaan namoonni siyaasa keessatti jiran beektootni keenya daldaltootni keenya abbooliin haadholiin keenya anaa wajjin yaada kanaa wajjin walii galu gaaffii tokko malee stop war no war. That's it. So overwhelming majority hin barbaadu taanaan eenyu wajjin eenyuun bulchuu figa. Amma wal kakaasuutti deemna gaa jechuudha. Warri nu mootummaa keessa galuus hin barbaanne warri PP keessas, OBO keessas, WBO keessas dhimma isaa hin qabaanne siyaasa bulchuu, biyya bulchuu warra hin barbaanne, political party warri hin barbaanne kuni hojiin keenya tokkoffaa kan ta'u. Ummata saba kakaasna gamaa maal gochuu dandeenya? Isiniif akka hin bitamne, isin jalatti akka hin horine, isiniin akka bituu danda'u saba gochuutu nurra. Wal barsiisuutu nurra jechuudha. Saba keenya barsiisne qaabi gurrasaa qabee deebisiitiin mari'ate haa hiiku, siidha abbaan qabsoo, siidha abbaan mootummaa jennee ummata keenya kakaasuutu nurra. Aktivizm jechuun kana. Real aktivizm jechuudha. Malee afaan abbaa siyaasaa keessaa fuudhanii isa haqisuun as dhufanii inni aktivizimii miti. Inni kaadrummaadha. Kan PP's ta'e, kan WBO's ta'e afaan hoogganaa keessaa fudhatanii akka simbirroo afaan irraa fudhatanii dhufanii asirratti haqisuun
That's not activism. Activism is what is right and good for the people. Actively pursue go chu fi hojjechu jechu. Zerratu hojjechu tisbuf na jechu. So, siyasni tifa mana kasi ummata kenya nyacha hindemu indebiu. Debiani mariyachu turara. Gafti toko mali. Debiani mariyachu turara. Igadi nikadanna. Talaya dandamu. Nibarresina warra Amerika, Norway kana. Kerana ni malu walit tidak bisa jari kuni one member band ni gurui jadi, ishani ni mo clear and resounding voice itu against isara. Recording gurui number asa sekarang. Clear and resounding voice. We do not want war. No war. Priority number one. No war. Ati bodi, remurtefana, transitional state, policy case sama kamu, samir sama kamu. Kebarbadan gurcun di dalam desa. Kebarbadan kesan itu tuali waligal tekes. Priority number one, no war. Kena jaga. Kena rakan fakatat. Noho aku tuju. Ra, ifa mana agoda? Nami toko toko ati. Ho ite sarjane benu jatuh. Kena cara ho undan dengu. Indukana. No war, no war, no war. Kena pudan nebana. No war. Priority. So hashtag one, number one. No war. Ati bodi, bilisuma, ukulabuma, hire murtefanna, keyeta saga soddami sagal, keyeta toko, keyeta shan, bilin mali. Apa ambar badi haduh? Number two, number three, teyduhu nidanda. Number one, hashtag one, lakosa toko, hashtag lakosa toko, no war. Number one, no war. Canada. Kanandemna, nu oromon ako oromoti. Kau wobo degarus, kan kawau degarus, kan abau degarus, kan motuma degarus, kan pipi degarus. Ak oromoti gafes anit, tuh mundum asanit ani. Number one, no war. Lakofsi tokofan Kenya, priority in Kenya, mundum akisanit. Wobo office, abau office, kawau office, pipi office, haranis ni umma matanan harayo tuh. Mundum akisanit. Number one requirement, kan Kenya, priority in Kenya, tokofa. Tertib ni kenyang kan tokofa no war. Ati bodi ni asuh. Ati bodi kam tu romia bahasa, kam tu nutai, tu biawa jina kam jiranna, sudah nu jina kam jiranna. Sena kami tibare sena, fana kami tibarunna. Mutu mang kenyang mal fakata, walin jiranna. Ni follow ni biya thana, bulshina. Conversation ni babar ban ni gochuni dendengnya. La kofse toko garuta undan do conversation ni. Lamata, sadita, afurta, babar ban dehatu. Lakosi ni tokofan, no war. Nu walin dis, nu walin itmo. Nu walin adjesu. Kani dekun, kani chalu. Fiki nya serati bani, UNESCO rati amma gadaje ni registeri gochisis nera. Ila filamik abna, safuf laguk abna, kanakanak abna jenni hasofna. Asini mo ufne, kani hargina chun. Abbo mamu, saba barachutura rasyas ni oromo. Saba abu mamu kan Kenya dah, kapson kan Kenya dah, motuman kan Kenya dah. Mak akhirnya bursa, mak akhirnya kapsa. Namun toko-toko kafe motuman kesas, kapso kesas, kafe ummatan akan sekali kau ni asal mana narga toko-toko. Sinirra kasih mali mal, what who are you? Engu fighting gota, engu administering gota, engu bilasa gota. Who are you? Akasin dubatam kan Kenya dah kapson. Kan Kenya dah, motuman. Kan ummatati, kan sabati. Nuhuggantu, mali? Numbittan. So, Amas, number one, no war, we do not want. Twitter irratis mitufa. Esa goni sheri gona, number one, no war goni. Post repost gona, United Nations, mali plead gona. Go back to the table. Number one, no one. Our primary purpose and requirement for the Oromo politics is that there shall not be any war in Oromia between two Oromo entities that strive to serve the Oromo people with their political agenda. Put down the guns. Number one, put down the guns. Then let's talk. Canada, akas go negafa kabannu ga malakato ni argina. Nal seta ni arogansi ni amma namni tokko sa ser jala kan barresu arogansi tu jira
Arrogansiin gama tokkoon qofa otoo ta'e immoo at least gama tokko dhaabbannee lollatu. Arrogansiin gama lamaaniin iyyuu jira. Anadha. Arrogansii cimaatu jira. Abbummaan qabsoo, abbummaan mootummaa kan eenyu akka ta'e irraanfachuu fi tuffachuun argaa ilaalaa jirra waan ta'eef kan keenya akka ta'e uummanni Oromoo dammaqutu irra akka kaasutu nurra. Rezistii warri godhan eenyufaa akka ta'an beekna. Warri waraana kana gaafa nagaadhaan iyyuu ta'anii waboo fi mootummaan gaafa ta'anii haasa'anii as keessatti olii gadi fiiganii kan ofii isaaniif rakkatanii bakka itti lixan dhabanii har'a gammadanii poostii iyyuu gochaa turanii warri qaanii hin qabne jechuudha. Walakkaan isaanii saba biraarraa Oromoo keessatti makamaniis kan jiraatanidha. Sirriitti kan yoo moggaafamanis sirriitti hin moggaafamne afaanuma beekaniif dhufanii warri mujii kan jiru garuu isaan xixinnoodha. Xixinnoodhaaf immoo guguddaa hin dubbannu warra maguguddaatti haasaa irrama. Eenyudha? Mootummaan kan eenyuti? Kan kooti moo? Kan sabaati moo? Kan keeti? Kan personaaliidha? Kan kuma tokko hin guunne kan isiniidha moo? Kan keenya? Qabsoon kan eenyuti? Kan warra as jirtan achi jirtan kan warra meeshaa qabattan ijaarmaa keessa jirtaniidha moo? Qabsoon kan uummata Oromoo bal'aadha. Isa adda baafachuuf deemna. Isas kan itti adda baafannu ulaagaa tokko qabna. Oromoon ulaagaama tokko qaba hunduma keessaniif. Prayooritii tokko qabna. Rikwaayirmentii tokko qabna. Number one, no war. Achi siyaasa keessan itti fufuu dandeessu. Achirratti gaafa dhufu war ishee sana nu deebistanii innaan akka barbaaddan hojjechuu, akka barbaaddan bulchuu, akka barbaadne ni dandeenya. Tokkoffaa ishee sun garuu kan keenyadha. Jalaan fudhatan. No war. Sababni isaaf isin fayyisuu miti. Waboon akka hin ajjeefamnee dirooniidhaan akka hin reebamnee miti. Mootummaan kun akka hin kufnee miti. Kan keessan miti. Saba keenya. Dadhabni sababa keessaniif saba keenya. Amma dammaqneerra number one no war. Achi number two irratti fidi abbaa barbaadu. Kaayyoo kee fidi, maal kee fidi, siyaasa kee fidi. Borci walitti haasa'e walirraa hiiki akka gootu godhi. Ni dandeessa. Tokkoffaarra isa jiru sana garuu nu deebista. Kan sabaatiin, kan Oromoo guutuuti, kan siyaasaa miti. Lakkoofsa tokko, no war. Oromiyaa keessatti Oromoon Oromoo irratti siyaasaan dolee wal ajjeesee arguun barbaannusa. So dhuftanii ni hiiktu moo hin hiiktanidha. Number one, no war. So kanarratti hojjannaa, iftoominas amma tokko argachaa deemna. Isaanis, I think abshaala taanaan. Abshaala taanaan waan akkasii gaafa dhufu tarkaanfatanii itti lixanii waan akkasii gaafa dhufu mari'achuu, haasa'uu, uummataaf iftoomina agarsiisuu, sabaaf bitamuu agarsiisutti dhufu jechuudha. Abshaala taanaan garri lamaaniyyu. Gowwaa taanaan garuu reezistii godhu. Gowwaa taanaan garraamii taanaan akka malee kana tuffatanii reezistii godhanii dhiisanii. Baroodanii irraa qabbana akkas goonee hojjanna yoo jedhani gowwummaa isaaniiti dhabamuu isaaniis ta'uu ni danda'a. Uummanni Oromoo hin dhabamuu isaaniif jedhani. Abbaan barbaade. So number one, no war. Waboodhaa, maaliidhaa, seexanaa, nagaadhaa, dhimma keeti. PP'dhaa abbaa barbaade ta'e. Lakkoofsa tokko kan uummata Oromoo kan guutuu ta'e gaaffii guutuu keenya kan barbaannu waan tokko jira. Dhaabi lola. Lola Oromoo gidduu aan Oromoo miti jette taanaan nutti miti eenyu akka taate beekne diinarra gaafa duullu akkamitti akka duullu immoo sitti agarsiisna Oromoo miti jette taanaan. Ati Oromoodha taanaan garuu Oromoodhaatis abaluunsaas Oromoodha afaan Oromootiin haasa'aa baatee guyyaa 15 wal bukkee teesse as dhuftee Oromoon Oromoo ajjeessaan jiru mootummaa fi maaliitu walirra duulaa jira. Sistamii fi isteetii maalii maalii jechuun hin danda'u. Oromoodha. Dhiigni isaa Oromoota Oromoo ajjeessaa irraa. Isa caalu immoo Oromoo keenya garraamii keenya nu jalaa ajjeessaa jirtu. Qotee bulaa keenya nu jalaa saamaa jirtu. No war. Number one, no war. Kana yaadni keenya har'a gaaxinnoo faayistii taanee dhufnee dubbichi kana fakkaatu waan ta'eef xinnoo faayistii taanee dhufnee. Maal seeti amma gaa mariis miti garuu namootuma
gubbaarra jiran namoota afuran gashaa namoota afur wajjin nagaama wal gaafanne maal isaan akka jedhanii ituati cuqqaanyiidha jettee warri gubbaa jiran egaa namoonni jijjiirame liistiin isaa kan sedhe okay namuma shan nama saddeetin godha hundumtu keenyaa galu. Akkam nagaa keessanii? Ayyaana akkam nagaa fayyada? Nagaa galata waaqa. Baga jiraatti. Baga jiraattan. Caffeedhaa kun? Caffeedha. Yoo obbo Caffee. Okay. Guutee. Warraas jirtan wajjin yaada keessan isinirraas fudhachuu nan barbaada. Maayikii keessan. Maayikii keessan anatu cufa. Banaa taanaan rakkinni jiru gargaarsa walii goona. Obbolummaan maayinire kanan goonu taanaan. Obbo Caffee maayikii. Keessattuu har'aa kun yaada hedduu madaala Oromoo hundaa kaasu. Uummanni keenya kun yeroo dheeraadhaaf lolaadhaa jira. Lola kan namni ni hifataas. Uummata Oromoodhaa guutuudhaa mideessaa cabxee abdiin muramtee. Waan kana irra hedduu hawaasa keenya keessatti hin beekamu. Yaanni amma tikaafte kun yoon uummanni Oromoodhaa gara hundaa lolli Oromiyaa keessaa haa dhaabbatu lola hin barbaannu yoo jee kun garee hundarrattuu dhiibbaadha fidaa jeetiin amana. Murteessaan hawaasa keenya. Dhugaatu bachuudhaaf lola Oromiyaa keessaa ta'u keessatti. Kamiidhamu hiyyeessa Oromoodhaati, qotee bulaa Oromoodhaati, dubartii Oromoodhaati. Lafa lolli irratti ta'u hunda keessatti miidhaan uummataaf, daa'immaniif. Waan kana akkamitti alagaadhaa wajjin haasofnee, alagaa wajjin fayyinee araaramnee Oromoodhaa fi Oromoo lama idduu diinni alaa seenee araarsuu dadhabee idduu ba'an kuni waan hizaabarra hedduu nama gaddisiisu. Anwaa hedduu jechuun barbaadu. Gareen lachuutu yooni uummata kanaaf kan yaadan taate yooni uummata kana jijjiiruudhaaf kan qabsaawaa jiran taate garee mootummaatis warri gaara jirus waan kana ifaa ifatti osoo maddiin deemne. Danda'uudha qabna wallaa yaada eebbifamaa yaada gaariin as baate si wajjin jira si wajjin dhaabbadha ayyaana keenya fayyaa ta'e ulfaadhu. Fayyaa ta'e caffee keenya baay'ee appirisheetiin godha minsa laata. Nu wajjin dhaabbadha sheerii goonaa sometimes you have to come up with sketchy yaada keenya hundumaa ibsinee lafarratti barreessuu hin dandeenyu. Garuu akka flagship goonee kan itti fayyadamnu hashtag. Waan noowwaar isa jedhu nambar waan noowwaariidha. Hashtaagiin nambariis jedhamee fayyadama waan ta'eef hashtaag lakkoofsa tokko noowwaar jennee nambar waan noowwaar jennee isadhaan sochoofna miidiyaa irrattis tiwiitarii irrattis duuluma goona duulli suni kan jedhu abbaa barbaade irratti hunduma irratti kan xiyyeeffateedha. Qaama tokkoon ebaluudhaan otoon ta'een yaaduma nagaa dhabsiisuu jedhamu hin barbaanu. Uummanni Oromoo ammam akka jiire akka lola kana jibbe nama lola kana deemsisuudhaaf lolli kun nu barbaachisa gaariidha jedhee yaadu akka fayyaa namni qabu akka hin jiraanne uummanni keenya guutummaa guutuutti lolli kun akka dhaabbatu akka barbaadu ifa goonee biyya lafaatti agarsiisna. Warra siyaasa
hogganani warra qabsoo keessas hogganani kanaani immoo attenshinii isaanii arganna. I think amma tokko uummata kanaa irraanfataniiti jibba otoo hin ta'in irraanfatanii eenyu akka ta'e irraanfatanii abbummaan qabsoo abbummaan mootummaa eenyu akka qabu irraanfatanii xinnoo hojii tuffiitu hojjetama waan ta'eef yaadachiisuufis nuu tokko ta'uu akka dandeenyu despite our political views tokko ta'anii waan tokko diduu akka dandeenyu waanuma tokko gaafanne isaaniin kaayyoo biraan gaafanneen isheema tokkoffaan ulaadhaa lolan barbaadu no war kana gochuu ni dandeenya. Kanarratti immoo atis waan na bira dhaabbachuuf pileji gooteef baay'een appirisheetii godha. Waan barbaachisuun immoo riichaawot godha. Warra dhagaamtii qabdanii miidiyaa kanarrattis nu dursitanii dhuftanii yeroo dheeraa turtan wajjin ni hojjenna. Laga nagaan dhufte gara mana koottis manuma keetii mana Oromooti fayyaa ta'e ulfaadhu caffee keenya. Itti aansee Isaayyaas. Galatoomi ayyaana xiraana naalaachuu keetiif yaada babbareedaa kaaste yaada hunda keenya keessa jirudha. Yaada fudhatama qabu jechuudha dhibbaan dhibbatti. Oromoon kana mormu yoo jiraate Oromoon kun hin liqimsamneef yoo jiraate an akka Oromootti otoo hin taane akka diina Oromootti ni ilaala akka mataa kootiitti. Yeroo baay'ee irra deddeebi'een dubbadha. Dhumaatiin ilmaan Oromoo boo'ichi armee keenyaa boo'ichi Oromiyaa akka tapha kubbaa miillaatti Arsenaaliif Maanchister miti dhaabatamee gamanaa gamanatti kan harkifamu miti irra deddeebi'een dubbadha yeroo baay'ee waan kana nurraa haa dhaabanii jaalmaroon osoo hin dhalatiin Abiyyi Ahmed osoo hin dhalatiin